Leetti keenya tokko wajjin dubbisneeti walitti deebinaa jechuudha. Waleekoo nagaa fi araarri waaqayyo siif haa baay'atu lubbuu akkam jirtamee waa si gaafadha. Hiriyaa koo tokkotu yaada kana naa mari'achiisee mee yaada kana naa deebisii mee natti ulfaate ani dhugaa rabbii ishiin biyya Saa'udii jirti. Kontiraata xumuruuf ji'a 2 qofatu hafe garuu ishiin kontiraata xumureen gara Dubaayitti darbuu barbaaddi. Abbaan manaa hin qabdi biyyatti wal fuudhanii ji'a 4 waliin turaniiru. Jireenya ulfaannan gara biyya Arabaa ergee birrii isumarratti ergiti. Birrii isheen ergituun lafa maqaasheetiin bitee fi maatii ishee waliin ofiisaa immoo amma Dubaay erga deemee ji'a 4 fixeera. Baay'ee ishee jaalataa isheerraa adda bahee jiraachuun itti ulfaannan gara Dubaay deemee isheen hin himne erga achi gaheen booda deemee isheetti itti himee dirqama mana tokko gallee hojjenna. Ati Saa'udii irraa gara Dubaayitti jijjiirratta yoo didde immoo ofa ajjeesa naan jettee mana tokko galee hojjechuu natti ulfaatu mindaa yaada kee naaf qoodii jettee. Ani immoo waan beeku hin qabu. Ati walee koo gorsi kee natti tola. Mee yaada ishee kanaatti waa jedhii fi hordoftoonni kees yaada haa qoodaniifi. Egaa koomentii dubbisnee walitti deebinee jirra. Asumarraani walee shaaworii galte isinitti fakkaatinaa dhugaa rabbi. Oo'i biyya Saa'udii haala kanaan bishaan nu dhiqachiisaa akka nama shaaworii galeetti. Baay'ee ulfaata dhugaa gizee dalagaa dalagnu gizee nyaata hojjedhu baay'ee ulfaata. Hundaafuu galata waaqayyo mee ilaala akkuma nama shaaworii galee ba'eetitti shame. Dhugaa rabbi maali biyya akkanaa dhugaa biyya baay'ee biyya hamtuudha biyya ormaa biyya alagaatuun hundumtuu dhokanneetuma jiraanna malee biyya ormaatuun nu fixxe lafarraa jechuudha. Garuu amma kana nama bishaanii shaaworii gale fakkaata malee nama dafqee akkana godhe fakkaatu. Baay'ee ho'a bezawee kushiinaan koo minkeeyyifaa hin qabu baay'ee miidhamaa jira jechuudha dhugaa. Asumarraan illee gara gaafii obboleettii keenyatitti yoo deebinu ekaa hundi keessanuu yaada kana akka qooddanii fi waa akka jettaniin ani qofa osoo hin taane isinillee akka yaada tokko qooddanii fadaraa keessan namni tokkoof qoricha waan ta'eef yaadni keessan immoo kiyyarra galuufii danda'a jechuudha. Akkuma ishiin jette obboleettiin keenya tun hiriyyaa isheetiif jechuudha. Hiriyyaan ishee biyyarratti abbaa manaa qabdi. Abbaa manaa ishee kun immoo biyyatti maallaqa asumarratti ergiti lafa maqaa isheetiin bitee fi oduma kanaan jiru garuu Dubaay deeme jechuudha. Dubaay deeme erga Dubaay ga'ee itti hime sirraa fagaadhee jiraachuu waan hin dandeenyeef jedhee akka Dubaay jiru erga Dubaay dhufee ji'a 4dha. Innaa erga achi ga'ee itti hime ishiin biyya kana kontiraata fixachuuf baatii 2 hafee jechuudha. Asumarraan gizee biyya galtu gara biyya osoo hin taane gara Dubaay deemuu kan barbaaddudha. Isa bira dhaquu kan barbaaddudha jechuudha. Egaa asirratti namni kanan godhaa sanan godha jenna malee nuti wanta na mudatu fuulduratti waan na mudataa jennee yaannu sun murteessan abbaa manaa isheeti. Murteessan innurrallee kan abbaa manaa ishii beeku ishiidha. Ishiitu wajjin jireenya ijaarrate ishiitu wajjin jiraate waan ta'eef kun jireenya dhuunfaati jechuudha. Inni sin danda'adha kootu gara Dubaay yoo jedheen Dubaay irratti ishiin hojii mataa ishii dhuunfaa ishii qabdi moo akkamti mana tokko teechee isa wajjin hojjetti. Hojiin qansiraan biyya Arabaa keessa akka Itoophiyaa saniin jiru qansiraan kan dhiiraati. Kan dhiiratiifuu qansiraa miti jechuudha. Iniif galee yeroo baay'ee kan hojjetamu mana madaamii keessa jechuudha. Inna isa wajjin mana tokko jiraachuun yaani ji'a 2 ji'a 3 mana madaamii hojjetanii ba'anii isa bira dhaqanii deebi'anii mana madaamitti deebi'u yoo ta'e malee isa wajjin mana tokko yoo jiraattu hojii dhuunfaa ishii hojii mataa ishii yoo hiqaama biyya sanii baafattee akka hojjettu biyya sanii taatu immoo waa hunda isaa seera isaa baafattee yoo jetteedha. Kana jechuun immoo birri Itoophiyaa 100 ol gaafata jechuudha. Waa hunda biyya san keessatti suuqii banachuuf hiqaama kan hojii waa hunda baafachuuf immoo dhugaa birri Itoophiyaa 100 ol gaafata. Kana yoo farkaama sa'aatii kanatti qabaatte waan akkasiisan xumurte deebitee meeshota ittiin hojjechuu dandeechuu kiraa manaa waa baay'ee jira jechuudha. Kana jedhamee kan hin dhumamne
biyyoota ormaa keessatti sanuu jechuudha. Innaa inni kana hunda nan danda'a yoo jedhe ishiinis kanatti yoo amante deemuu dandeechi. Rakkoon booda yoo itti dhufe rakkoo san keessa ammoo akka baatu dhabdee boo'u irra sirriitti amma gatteechee itti yaadudha. Namni keenya gizee biyya ormaa dhufu waanuma gizee sanitti bakka jiruun isaa fooyyaa itti fakkaata jechuudha. Biyyoota isaa yaadni isaanii Dubaay keessatti hanga jalqabaa hanga xumuraa jiraachuu yaaduu danda'u. Namoonni biyyoota Arabaa keessatti jireenya jiraatan hedduutu jira jechuudha. Isa yoon jedhu namoota hojii mootummaa qaban, hojii mootummaatiin kan biyyaa garana dhufan, dandeettii barumsaa kan qaban, mana hakimaa keessa qaxaramanii hojjechuu kan danda'an, wantoonni akkasii nama fayyada jechuudha. Innaa kun obboleettii koo murteessan abbaa manaa isheeti. Abbaan manaa ishee kun waan hunduma nan guuta jedhee gaafa rakkoon irra gahe biyya orma baay'ee ulfaatti. Jiruutti baay'ee ulfaatti. Keessattuu haadha manaaf abbaa manaa wajjin bakka tokko jiraachuun baay'ee ulfaata jechuudha. Qormaata guddaa qaba. Qormaata kana hunda nan dandamadha jedhee yoo kan ta'u ta'e nama qaamaan beektu ta'e, nama biyyatti beektu ta'e, nama jireenya wajjin ijaarratte yoo ta'e kaasan isheetu beekaa jechuudha. Iniif galee jireenya erga biyyatti ijaarrattee dhufte erga ishiitti oduun himiin biyya Arabaa kana dhufe innaa ishii barbaada dhufuu danda'a, ishii barbaada dhufuu dhabuu danda'a hin beekamu jechuudha. Kanaaf an akka yaada mataa waleetti garuu osoo gara Dubaayii deemuu baattee maallaqa ishii Saudii fi Dubaayin maallaqa nagama waliin caalan. Mindaarratti hagam waliin caalan amma Dubaay haarawaaf 800 kaffalaa yu Dubaay. Saudiin haarawaaf 1,000 kaffalaa biyya kanatu irra gaariidha jechuudha. Innaa odoo akka mataa kiyyaatti inni sachi taa'ee hojjete ishiinis asteechee hojjette osoo waliin kasaarsin ishiinis maallaqa isaanii lamaansa walirratti fidanii waggaa 2 keessatti wal gargaaranii lafa bitatan irratti mana ofii xumuratanii waan ittiin biyyatti suuqis ta'u waan wayii hojjechuu danda'an wal gargaaranii godhatanii waggaa 2 keessatti jireenya isaanii jijjiiratanii lamaan biyyatti deebi'anii jiruu biyya keessatti biyya ofii natsaannatiidhaan jechuudha. Biyya ormaa aga fedhes yoo ta'e natsaannatiin qabu. Aga fedhes manas kireeffadhu taa'ii qaamas qabaadhu aga biyya ofiisan bakka firii taatee jiraachuu hin dandeechu. Waan barbaadde sa'aatii sanitti argachuu hin dandeechu biyya ormaa keessatti. Biyya ofii keessatti garuu maatii ofii bira deemu waan garagaraatitu jira. Biyya ormaa akkasii miti. Namni akkuma wal jaalatu guyyaa tokko wal aarsa. Gaafa wal aarsan immoo bakki deemmisuu hin jiru. Baay'ee ulfaata jechuudha. Iniif galee miti. Kanaaf odoo akka yaada kiyyaatitti ishiin garas darbuu dhiiste akkanumatti wajjin haasa'anii waggaa 2 hojjetanii ishiinis waggaa 2 dabalattee erganni jiraate innis waggaa 2 hojjete maallaqa waggaa lachuu jarri lachuu walitti fidanii walitti makanii biyyatti waan gaarii tokko godhatanii galanii jiroo fi qaxxaluudha malee biyya ormaatti na biratti kootu jedhu boodatti ulfaachuu danda'a jechuudha. Akka namni yaadu kanaa miti jireenya. Mee amma shamarran baay'een keenya jechuudha waggaa 2tti kana godhannee san godhannee gara biyyaa deebina jennee kan dhufne jira. Garuu wanta yaadne biyyaa baane sanii miti ruubii isaatu waggaa 2 miti waggaa 12tti godhachuu dadhabnee jirra jechuudha. Namni akka yaade namaaf hin ta'u yoo waaqayyoon keessa namaaf fide malee kan namni yaade amma isaan akka yaadan kana ta'uu dhabuu danda'a gaafa wal bira ga'an. Jaalalli kun gaafa namatti ulfaatte boora'uu dandeechi. Kanaafidha maal rakkoo qaba jechuudha. Garuu akkasin jedha kun yaada mataa kootiti garuu yaada nama daangessuun hin danda'amu. Shinnan deema yoo jette obboleetti koo atis hiriyyaallee taatu jalan bu'in jechuudha. Jireenya ishii keessa jalan bu'in jechuudha. Yoo nan deema abbaa manaa kiyya biran deema yoo jette booda yoo irraa dhoggite innis waa ta'e situ irraa na dhoggisin jechuu dandeechi. Jireenya dhuunfaa isheeti waan ta'eef jechuudha. Ani garuu akka mataa kootti odoo deemuu baatte asumatti waggaa 2 jarri ishiin bira jirtu gaarii ta'anii waggaa 2 dabalattee qaxxaltee hojjette innis hojjete irra bu'aa argatu jechuudha. Amma ishiin achi deemte inni ishii isa bira dhatte taanaan biyyatti waa godhachuu zeeroodha hin danda'amu. Biyya Arabaa ta'anii darsaaf nitidhaan biyya Arabaa ta'anii biyyatti waa godhachuun hin danda'amu. Wacii mana wanti isaan hojjetan sun kiraa manaa qallaba wacii mana keessaa namni uffachuutu jira nyaachuutu jira dhuguutu jira wanti isaan ji'aan hojjetan kanaayyuu hin cufuufi jechuudha. Kanaaf biyyatti yaani kana nan godhadha ishiinis akka carraa immoo booda
erga dhiira bira dhattee daa'ima da'uu tokkotu jira gaafa deechuu sanuu biyya Oromoo keessatti maaltu na mudata jettee yaaduu qabdi. Isiniif galeemti dhiirri immoo gaafa waa harkaa dhabe nama gatee bada ilmoo isaa sirratti gatee baduu danda'a. Seerri Dubaay immoo akka seera Saa'udii kanaa miti. Saa'udiitti ilmoollee galfachuun hin danda'ama. Garuu Dubaayitti immoo yoo daa'ima sanitti qaama hin baasne ta'e daa'ima deessee biyyatti galuun hin dandeessu jechuudha. Waa baay'eedhaan nama rakkisa. Seerri biyyoota garaagaraa waan ta'eef. Inna kanaaf gatteechee sammuu ishee faana yaa mari'attu jedhaan yaada kiyya kanumaan qaba. Hordoftoota kiyya isinis yaada qabda yoo jiraate qooda fiidhaa isiniin jedha. Viidiyoo kiyya kana fakkaataarraa fi baay'ee natti ho'ee jira. Bayzawee har'a hojiin har'a baay'ee humnaa oli darajaan haraara 50 ga'ee dhugaa qorrumti jedhan minkeeyyifni iyyuun ho'aarra waan siin garramu. Waaqayyo bichaan qabbana isaatiin waa yaadatu isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyya amma asumarraa nan goolaba. Turtiin wajjin gootaniif galatoomaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti. Baay baay.